godina wallagga baha ana nunnu kumbati meshale warana gosa garagara dibba lama fi saddeta matan abawo shanin itti fayyada mature tuwatamu ajira communication godina wallagga baha odefanno nuuf kennen beksera godinichachi motuman olantuma sera kabachisudaf tarkan fi gare kanaratti fudacha jirun misensoni garicha meshafi meshamale kanarka kennatani fi boji amanis jiru akka ana nunun kumbati meshanlin worana garen kuniti federatin tore bejaf ja qaba mere kan jidan bulchana ni chawbo nagashalamayun ojo operationi medite ani chekese socho atin kan tore abao shanira qulqulesun gendole heddu kesati qasan motu mafiu mata de beni jarmas jirejeni tikan sanjira meshan ishin qabatte itinolola turtes waligala meshan ibijaf ja meshan gosa addadda qabame kan jiru ta usati fi rasas nille akuma kan kesattu gochan dina abawshane tirawatame ummanni kenya ba edarara ture ummanni kenya rakkacha ture rakko ummata kana giddugale sa godachu dan motumman akamotummat casa na genya do kana kesattu kesattu raya itsabiya dinni fi deboda baqatte to ligati tamsate kesattu midda shen qabenya ragesis tamana kan jedamne da qabenya motumma qabeenyaani dhuunfaadhaan miti mootummaa hamma kana kan jedhamne gara miliyoona 70 oliidha kan barbaadaa'ee jiru. Godina wallagga baatti olaantummaa seeraa kabachiisuu fi rakkoo nageenyaa mudataa furuudhaaf hojii hojjetamaa jiruun nageenya waaraan dhufeera kan jedhan ammoo itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaaf nageenyaa obbo Ulumaa Dassaaleny yeroo gabaabaa keessatti godinichi qaamolee nageenyaa hawaasa booreessanirraa qulqulleessuudhaaf hojjetamaa jira jedhaniiru. Akka godina wallagga baa keessaa aanaan nunnuqumbaa keessa bakkee lamaan sadii ta'an dirree leenjii fi kaambii mooraa godhate kan itti fayyadamu keessaa tokko ture jechuudha. Akka godina wallagga baatti fakkeenyaaf kaasuun bakkeen waatiraa jedhaman, birinqaas jedhaman, adaree jedhaman fi kanneen kanaaf kana fakkaatan keessumaa kilaastira kana keessatti mataasaa dirree leenjii mooraa godhate kan itti fayyadamu. Mooraa kana keessatti immoo nama dhuunfaa mootummaa miti mootummaa fi saamicha adda addaa karaa adda addaa geggeessaa tureeti jira jechuudha. Saamicha adda addaa karaa adda addaa geggeessaa turee jira. Humnooti kun iddoo hundatti akka godina kanaatti socho'anii uummata keenya salphisee uummata keenya saamaa ajjeesaa qalaa fi gochaa suukanneessaa raawwachaa as ga'ee jira jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan mootummaan obsa yeroo dheeraa keessa yeroo dhiyoo asitti oopereeshinii qindaa'aan geggeeffame humni kun silmii ta'e uummata kana kan xuuxu uummata kanarraa rukutame uummanni kun nagaa fi tasgabbii argate hojii misoomaasaa akka inni itti fufsiisuu danda'uuf hojii gurguddaan hojjetamaa jira jechuudha.